Lukaan qixxeessuuf kophee muran malee kopheen qixxeessuuf luka hin muran. Ijoollee beektaa gamaa maali ijoollee waa buuti kaachine maali ijoollee waa buuti kaachine sidiisuu dandeessini yoo sidii sabaa koodha. Mugu jechuun tokkoffaa bahuu qofa osoo hin taane jijjiiramas argamsiisu. Barumsa keessa darbuu osoo hin taane barumsi nama keessa darbuu. Yoo qoramtu jireenya immoo qoramtee barasta. Nama sirrii wajjin gammaddee kolfuurra nama dhugaa sitti himu wajjin gadditee bu'uu si wayya. Carraa gaarii qabu osoo bishaan galaanaa keessatti darbataniyyuu qurxummii afaanitti qabatee keessaa ba'a. Obsi guddaan dhagaa yoo affeelu aariin xinnoon immoo bishaan bobeessiti. Yeroo tokko gammachuun guyyaa tokko gata waggaa tokkotti jijjiirama. Yaadadhu ati bakkee duraan jalqabne roo osoo ati jirtume maal dhabeetan ilaa kan biroo. Nama kamajuun mallattoo sodaa yookaan lugnummaa osoo hin taane bilchina sammuu fi dandeettii fageessanii yaaduuti. Roobedida rodiyoo mani uffannuna sirbijaan shaayamoo deejajeesisu uffateesi sirbajaan sabonkiti asii ta'uu koobani uffannuna sirbijaan yaade keetu nanteesisu. Jireenya kee fooyyessuudhaaf yaaliidhaan shaakalaati taasiftu keessatti kufaatiiwwan si mudatan kufaatii osoo hin taane akeektuu galma gahinsa yaalii keeti. Addunyaa kanarratti harreen akka namaatti yaadu jiraatu baatus namni akka harreetti yaadu hin dhabamu. Wallee marroo qabdi marrootee gaddu yoo marrootee diddee jirma kee beekadhu.
bareda sambaleda sambaleda wajitan sambaleda wajitan sambaleda oromtime eimanedo kalayo murmameda watumeisi bareda sambaleda wajita orutenya amanidan bambisana jirani akka addunyaatti yaada akka naannootti hojjete. Ipa tope koyalense yade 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 Dhalli namaa wanta haaraa argannoodhaan yoo uumu yookaan yoo kalaqu kan nama gammachiisu yoo ta'u garuu ofii isaatii uumamuu yookaan kalaqamuu yoo irraanfatu immoo kan nama gaddisiisudha. Kan nama qaanessu ba'aa guddaa sammuu irratti baachuu osoo hin taane sammuu hin yaadne baachuudha. Ijoollee beektagama maali ijoollee waa buuti kaachine maali ijoollee waa buuti kaachine siddisuu dandeessini yoo sidii sabaa godhan. Yeroo rakkoo wayii si mudate rakkoo si mudate saniif yaaduu osoo hin taane akkaataa rakkoo si mudate san keessaa itti baatu yaaduu qabda. Osoo dhugaan kophee hin godhatiin dharti addunyaa naannofti. Mucaattee dugdaan yoo kufte balleessaan kee ta'uu kan hin dandeenye yoo ta'u balleessaa kee ta'uu kan danda'u kuftee yoo achitti hafteedha. Wal beekuu irra walii beekuu wayya. Bishaan kadhaan argame eebuu nama hin baasu. Godille shakkoyen sirpaa taati kawwaari galgala namaaramtee na boodiite jaalala jaaliye kan jaalatee silaa homaa ija burraan qabu sagaalillee karaa. Sareen yeroo hunda duttu akka hin barbatamne of gooti. Venga tapatana Kan nama nyaatu dukkana osoo hin taane wanta dukkana keessa jirudha. Irra caalatti kan dinqisiifatamuu qabu namoota addeessarra qubatan osoo hin taane namoota akkaataa isaan addeessarra ittiin qubatan barsiisanidha. Addunyaan kun sirraa waan tokko eegdi waan ta'eef waan gaarii tokko hojjechuu darbe. Kaayyoo fi galmaan gaachuuf dhamamuun har'aaf dhandhammiisa kuraawaadha malee boru firii fi dhandhammiisa mi'aawaadha.
yaadadhu ati bakkee duraan jalqabne roo osoo ati jirtume maal dhabeetan nama shakkitu hin mindeessin yoo mindeessite hin shakkiin Anammo mandufe ule lafan kenye bareedu akkafe anarke wanti calaqqisu hundi warqii sitti fakkaatiin jiraachuuf nyaadhu malee nyaachuuf hin jiraatiin waggaatti jiruu dabali malee jirutti waggaan dabaliin riqicha muka tokko irra osoo hin bahin dura gorora al tokko liqimsi ijoollee beektagama maal ijoollee waa buutiqaachine maal ijoollee balballi carraa al takka yoo si jalaa cufamte yoo ati asii kutachuu baatte kan biraa siif banamti